Nagaya. Fayyaa. Jirta. Jirtu. Nagaa. Torbaan guutuu eessa dhabamte kottaa. Waan takka bara. Namni jaartii fi bilbilatee dubbifatee akka isin jirtu fi waan isitti jirtu hunda. Maal rakkoo Nama qaba akkanuma habiibti qabaatti. Atis habiibtiitii hayii deemte. Deema muncuu fadha. Hayii. Sa'aa 2 kanin diddibadhuu fi salaanni daqiiqaa shanii natti ulfaata. Maal baatu uffattu bilu? Dalagaan deemu zaana keessa jirti. Hai. Rusaatiin geesse? Sa'aatiin keessa jirti waan qabdu hojii. Bilbila hin tokko agartee sun mu'akkaa qabdaa fidimee barbaadutti hin jiru kana. Badhasumaan Hai, deemtu re? Maaliin deemtu qotu ree? Kee hojii gabbaan kana eeggeessa achumaan hojii. Akkasii. Muuzaan zaata eeggeessa. Laa rakkoon qabu si geessee deebi'u suma. Hayyee. Isin sutte. Ya Allah. Namni kopha kopha. Torbaan guutuu moo? Rabbii jira dhiisi. Alo. Alo, Ah. haati kiyya. Ah. Kun dalagaa naariyanii kaayi eessatti hin bu'a? Ay tayyib akkas taanaan si fuudhu mee dhufee si fuudhu? Mana baay'ee naariyanii jiranii beekee duba jaartiin kee hoo? Homaa rakkoon qabu isii fira kiyyaan ja'anii isiin torbaanii baati ni beeytaami. Kamaan jettaan kan beekee kam jetteen na geessitan. Isii fira kiyyaan ja'anii hanqa isiin dhuftuu wajji teenya achi booda fira kiyya jeetiin amansiisa rakkoon qabu. Hayyee akka na gootu sumaaf beekaa. Homaa rakkoon qabu anaa dhufee si fuudha. Anti malee silaa eenyuun qaba yaabbii kiyya. Yalla habibtii tiyya dhufee dhufee achuman na eeginiin dhufa anaaf si fuudha. Hayyee. Kottu kottu kosee. Kosee. Hin jirtu mana? Hin jirtu hin jirtu dalagaa jirti. Hayyee. Uummata dalagatte si kanneen immoo maallaqa. Naan kanneen akkanuma naan jedhu jaarsin irraa gabbee booda maallaqa ittiin si qalleteetuma jaarsin akkanuma na sanne. Maali maal balleessite silaa? Jaarsuma si irraa narraa hinaaftee jirti si. Hayi akkanuma lafaa kaatee sitti hinaafti? Moo atiitii hariiroo hojii godhu namichaa wajji? Laa waa takka hin qabu hiriiroo maalii wajji qaba araba inni ni maali hiriiroo maalii wajji qaba. Harakaa takka gooteen isaa arabni hogguu harakaa takka godhan hin fadhu. Dhalaa arabaa ni hinaafti jaarsa dura deddeemtee harakaa takka gootee qofa uffattee akka biyya teenyaa sanitti deddeemuu hin barbaadu. Sana ni beektaa meeti. Arabaa hogguu dalagan if sattaranii rifeensa keessa sattarattee huccuus maaltoo uffattee if dhooshitee akka namni isin agarratti yoo daleeyte akkasitti malee yoo ammoo kofa uffattee akka biyya keenya san rifeensa gadhiistee akkasitti dura haddaba haddabaa jette. Yoo akkas goote isiin isin hafti dhiirilleen ni beeyta. Foon bilchaate biran kutu ogguusan dogoggora seena. Namittiin akkanuma lafaa kaatee na hinaafti malee namittii qofaa miti jinniin watti hinaafti hin beeku. Jinniin hoomaaf si hinaafti gaa maal godhi sin jetti mee ta namaa beeyne ta jinnii hoo. Jinniin gaa ogguun ka'e salaata illee gizeen salaatu hin salaatin maal salaatta akkana ta'e jetteetuma nattu hasaasti jinniin sunuma kunuu hinaaffan ja'amu. Akkana taanan salphaadha. Siituma kiyaasha itti heddummeessee ija kuula heddummeeffatee rifeensa akkasitti tolfattee tanaafii akkanatti si qabdi laal ibaadaarraa. Wanni ibaadaarra akkana fusuu hirkisu saniif jinniilleen tanaafii akkanatti si seenti. Maayikaabaa fi jinnii fi salaata maaltu waliif fide? Makiyaasha tolfatte kanaan firraa yeroo salaanni silaa salaanni ga'e yeroo silaa salaatuu deemtu kana makiyaasha kee yaadatte makiyaasha kana yoo namni fuula dhiqadhe narraa dhiqama yoo nama qeessa kana qalama dibadhe kana firraa arge ammaas deebi'ee dibachuuf natti ulfaata jettee kana hunda saas sinayxee jinni tanaaf si dhorkiti miilaas ni qoratta harkattiis wayii babarreeffattan kana hunda akkana isin godha silaa waan kana firraa dhiistanii ibaadaa gootan irra wayii. Jinniin laal nama daaraa isii tuttuqu feeti. Nama waa ifi diddibu, nama qalama diddibatu, nama miila waa goggodhu. Kanaafuu daaraa isiin tuttuqini daaraa isii firraa dhiisi ibaadaa godhadhu sirrumatti. Daaraa isii dhiistee yoo isiin situ itti ana gaafadhu. Gama tokkoon dhuga baanta. Sa'aa 2 kanin diddibadhuu fi salaanni daqiiqaa 5 natti ulfaata. Amma mee alaa dhuftee gaa haasawaan si qabaanis mee waa nyaattee waa dhuydee. Meeta nyaataatuma dhiisi. Qayyee huccuu jijjiiradhaa. Duba jaartiin teetuun na dhufti. Isiin kamisaa fi jimaata malee hin baatu. Kanaafuu anaaf ati amma waliin jira waa takka hin jiru si isin shakkitu si. Kamisumaa fi jimmaa sanuu tuni eenyu yoo isin jette maal jettaa? Anaaf ati walii gallaan fira kiyya jeetiin amansiisa tanaan sodaatin. Kanumaafuu kaawwaaniin ja'uu qabuun gaanatti miti dubartiin tuni wayii shakkitii si beeyte kana gaggaafattee booda wanni jenne waan kaasilaa booda ja'uun illee naa ibsire. Rummaan teenya tamiin jaa. Humaa humaa rakkoo hin qabu maaliif ani intala adeera kiyyaatiin jaa. Kanaafuu na jaalatte moo akkam isin? Ee sila sin jaalanne mana kiyya si fida. Hayya gaa sanumaafuu nu hundinuu akka isiin irratti hin beekne gartee akkas ta'uu qabna namni takka sin dhagahin saayiboonni kee sin dhagahin geeleen tiyyallee nan dhagahin. Humaa waa takka sodaatin tasanii. Dho'isuu qabnaa jechuudha. Kan irratti hin beeknetti jiraachuu qabna. Ka'i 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 amma jijjiiradhu ka'i. Ka'i huccuu irra jijjiiradhu mana galchisee. Nuti har'a ni dhufti haati warraa waan kana ta'eef si gabbaasee ilaalu nyaataa ollaa keenyaa kana. Achi dheeyitee achi dhaabbattee achuma na eeyite. Maa hogguu isiin dhufte booda isii amansiiseetiin akkasii dhufee achi si fuudha. Walii gallee? Walii gallee. Irraa gabbuu si gaati. Humaa rakkoon qabu hin sodaatin. Akkana irratti hin beeknetti. Humaa rakkoon Akkuma walii wal taanetti ati fixanne. Abshir humaa rakkoon qabu. Wal agarra. Egaa wal agarraati. Ayi balxoo uffadhu bee. Jaarsa namaatiiti. Humaa rakkoon Jaarsi qabu namaa habiibti akkanuma qabaati. Atis habiibtiitii hayi deemte. Deemi huccuu uffadhu. Deemi. Dhalaaleen biyya tanaatu maaluma akkana jaarsa nama jaalatti. Hawaa bulfatee nama bulfaa nama bulchaa itti duraan Oromoon. Sana keessa habiibti as dhufuu geesse dhaqee fiduu yookaan ittiin eega. As dhaabdeetumaan eegaan geessin dhuftu. Kan baateen malee kan Wayi dhala shurufkaa dhala dhalaan qabuumi. Jaartiin teessuma wayii suufti. Funyaan isii shurufkaan maasha Allah wayii suufti. Kun hundinuu akka isiin dhiistee deemte godhe. Haa dhuftu haa dhuftu haa dhuftu haa dhuftu. Habiibiti yaadee utuu wanta kan guutuu nama arabaa keessa teessi. Ahleen abdii kiyya akkami? Fayyaadha. Fayyaa. Jirtu. Nagaa. Torbaan guutuu eessa dhabamte hotaan. Boqonna biraan taa'e. Hotaan taa'e yarra. Wayna bilbilta, wayna barbaadda. Siyaada miti. Maali si bilbila? Siyaadee malee waan takka afaaniin malee ati waan takka bara. Namni jaartii fi bilbilatee dubbifatee akka isin jirtu fi waan isin jirtu hunda gaggaafata. As taa'e siyaadee maarree maal akkanni? Hay. Si bilbila miti waa miti. Guyyuu si bilbila. Yaa bilbila kee ka torbaan keessaa guyyaa 7 qofa naa bilbilta kana moo? Duba guyyuma torban sanuu ala jirta torbanuma sanuu si bilbila. Lakki namni deega deegatti sakan sakatti jaartii fi dubbisuu qaba. Guyyuu irraa dura yeroo tokko sin dubbisu habiibti. Bilbilli keessi bilbilus mashkuula mashkuula maali waa maal godhu jira? Ah mashkuula jennaan bar wayina yaadachiista habiibti. Maali waa? Mucoo fira kiyyaa taniin siin jette ilmaa dira kiyyaa siin jeessan. Mucoo san intala dira kiyyaa san wajji ganda bira dalaydu wajji wal Tamisi? jaarsanii tumanii tuman siin himne mucoo intala dira kiyyaa san. Yoom na himte? Ati bar siin beeka duraanuu waa irraanfachuu tana tokkoffaadha. Addunyuma tana keessattuu. Hoggayyuu biizuma ililiiti. Hogguma waa sitti hime waan sitti hime san qabadhu. Mucoo takkaa jira mucoon intala dira kiyyaati bakka dalagaa geessanii jarri dillaalli achi turtee achitti amma tumtee namittii mittii naaftee immoo maal jaan hin beeku. Tumtee? Tumtee tumuu qofa nama takka biyya tana keessaa hin beektu. Na bilbiltee akkana na dhaabu jirti. An maaliif hayyama jaartii warra kiyyarraa fudhadhu malee jeetiin abadan jee didee bakka dheeytuus hin qabdu nama bira ol seentu hin qabdu biyya tanaaf haaraya dhalaalee wajjin galtu dhalaalee geelee teetii yoo jiraate isaan bira geessan ammoo mana biraallee yoo argite rabbi jechaa kireessee fi nyaachaa Lakki galtu. lakki maal mana kireessaa manni qullaa taa'u jiru hinoo himee haa dhuftu haa dhuftu maal miskiin. As nu bira moo? Ee haa dhuftu haa nu bira wayi miskiintittiin maal nama akkas deemte tara fira keetii akka taate fidi firri yoo bira qabdee irra wayyaara malee. Lakki lakki habiitti ta'e fira ifi kaleessuu rakkoo maaliif booda asitti yoo anaaf firri wal bira yoo gale walitti ajaa'uu itti Oromoon. Kanaafuu laal fogumatti ala gargaaruu wayya malee asif bira fidee yoo wal dhabne rakkoo. Haata kana eegalte lakkii fi fira kee bira qabi qabi mucayyoo namta kas keessaa qabdu si maleera. Hin qabdu maal irra ana malee nam tokko hin qabdu. Fidi haa manni kun laaloo haa teessu haa wayi manni mana rabbiiti wayi maal. Mee akkamiin godhaa bitti ta'e egaa akkas jettee natti dirqite hayyee niin fida rakkoon hin jirtu. Ee deembiti. Amma ubar bahee alaan jira jettee yeroo 10 osoo ati hin dhufin dura yeroo 10 na bilbilte. Duumaa bittuus taphijoo nama akkamitti ala dhiifta kee fidi mee kee kee fidi mee akka asootu kana kee fidi. Khalaas Kee barbaadee fidi fidee anis dhufe. obboleettii si eega kee fidi. Khalaas fidee waa goggodhiif waan nyaattuuf waan akkanaa laale. Hayyee kee Hayyaa deemti habiibti wayii tiyya galatoom. qaffalti fixxee micoo namaa. Hanqina deemee fiduu mee ficuutanas kee firraa baaseetti waa qopheessite eega haa keessummaa. Wayii miskiina nama nama hin qabu. Kottu kottu kottu. Mee habiibti mee kottu. Chi waa dalagu jirti Mee kottu. ati mana keetiin jirtu? Kottu kottu. Asumaanin taanee Ta'i ta'i. Mana turaa waliin galle isin nama chi waa tuttu goggodhu jirti. Afaan kee asiin olee asiin bahee sirraan bahee. Jaarsaa jaartiin utuma maallaqa si jedhan harkaa waa takka naaf kennu bindaa bindaa malee na baasa amalla bira dargee tikicha. Walii galle? Akkasi. Akkuma nurratti bulee. Waa takka hin beektu sodaate. Hayi fiddee. Ee kottu kottu. Kookaa miti. Wal baraa numa. Kana isin. Ee Wayii. kana. Jecha. Mee ta'i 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 mee ta'i mee. Miti ta'i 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 kottu asii. Kottu asii. Walitti aanaa wajji haasawaa. Isheen sittala gara kiyyaati. Tunis haadha warra kiyyaati.